Bismillaahi assalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi. Sallallahu alayhi wa sallam. Baabu kayfa kaana bad'ul wahyi ilaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Haadhaa baabun kuni baabaa. Kayfa kaana bad'ul wahyi ilaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Kayfa kaana bad'ul wahyi jechuun mawduucuun kaayamaadha baabdi kuni fi kayfa kaana bad'ul wahyi maal keessatti kaayame fi jawaabi su'aali kayfa kaana bad'ul wahyi ilaa rasuulillah Jawaaba ibsuu keessatti kaayamaadha. Jawaaba maali? Jawaaba gaafii keyfa kaana bad'ul waxyi ilaa rasuulillaahi jechuudhaan namatti dhufuu ibsuu keessatti kaayamaadha. Namni tokko yoo nama gaafate keyfa kaana bad'ul waxyi ilaa rasuulillaahi mee akkami? Jalqabni wahyii Rasuulatti, beeksifni Rasuulatti geeffame sun jalqabni isaa akkami jedhee yoo nama gaafate, deebii san ibsuu keessatti kaayamaadha. Keeyfaa keessatti hin kaayamne, jawaaba keessatti kaayame. Baabun mawduucun fi bayaani jawaabi su'aali keyfa kaana bad'ul waxyi ilaa Rasuulillaah. Sallallahu alaihi wasallam. Akkam tahe jalqabni waxyiidhaa gara rasuulaatti akkam tahe jedhanii gaafii namni tokko nama gaafate deebii san ibsuu keessatti kaayamaadha baabdi kun. Ma'anatti akkana. Baabni jalqabni isaa waan kana taheefi Ma'anaa isaa ka lughaatii fi isxilaaxaallee asitti himna. Baaba jechuun gama lughaatitti jedhan. Lughaan Arabaa baaba wanni jettuun furjatun fi saatirin. Qaawa wahii ka girdoo keessa jiru ka waan gaarradame, waan haxirame yookaa jaarame wahii keessa jiru. Yutawassalu bihaa min daakhilin ilaa khaarijin wa aksihi. Ka isaan gahiinsi godhamu keessarraa gara alaatti, alarraa gara keessaatti. Balbala tana amma namni keessa jiru isiin alatti gayaami? Namni ala jiru hoo isiin keessatti gaya. Qaawa akkanaa kanatu baaba jedhama. Mahasuusi kun. Mul'ataadha ree. Lugatti isa kana baaba ka jedhamu. Isxilaaxatti jedhan wanni culamaan kaayaniif baaba jechuu ismun li alfaadhin maksuusa. Maqaadha. Alfaadha hallanyeeffamtuu taateef maqa alfaadha wayiitiin baaba jedhan jechuu. Ismun li alfaadhin maksuusati. Alfaadha wayiitiif maqaadha baaba jechuun. Asitti amma keenna kun silaa ka isxilaahaa himuu yennaami. Alfaadni sun kami ka isiin maqaa taateef yoo nuun jedhanoo. Ahaadiitha i keessa jiru kana. Ahaadiitha i keessa jiru kana guutuu asirraa jalqabee haga baaba biraa geennutti maqaa gartaniitiniin immoo xuyyu alfaada kanaattu baabuun jedhame. Maqaa alfaada kanaati jechuu. Daallatin calaa macaanin maksuusa ka macana irratti nama qajeelchitu alfaadni suni Ma'anaa hallanyooytuu taate jedhan. Silaa asitti amma ibsinee jirra ka. Baaba marattuuyyu alfaada baaba san keessa jirtuuf maqaadha baabuun jechuun sun. Amma famathalanii namni tokko yusammaa Abdarrahmaan. Lafziin Abdurrahmaan jedhamu kuni maali isxilaaxatti yoo nuun jedhan maal himna nu? Ismun lidaatin maksuusa. Maqaa zaata wayiiti. Zaata wayii hallanyeeffamtu. Wayi nama kun marti Abdurrahmaan jedhamee waamama. Zaata maksuusaa mucama kana jechuu. Mucama kana tokkichaaf maqaa jechuuf masala. Wanni isiin qajeelchitu maal? Zaata maksuusaa irratti qajeelchiti. Zaata mucayyanaa kana qofa irratti qajeelchiti. Akkuma san baabun jechuun maal irra qajeeli? Ismun li alfaadin maksuusa. Alfaada hallanyeetu. Alfaadni sun tami kunoo waan amma itti seenuu hennu ka amma gartanii jalqabnee an Umar ibn al-Khaxaab jennu kanarraa haga baaba kana bira keennutti maqaadha jenna. Silaa macana irratti qajeelchiti ka macana irraa qullaan tahini. وإنما ترجم المؤلفون كتبهم jedhan. Wanni mu'alliftoonni kitaaba ufiitiif baaba kaayaniif, وجعلوها أبوابا وفصولا, yookaa fasli yookaa baaba yookaa kitaaba waan akkanaa jedhanii wanni kaayaniif, اقتداء بالكتاب العزيز, qur'aanatti hidhamuufi, qur'aana jala deemuufi, في كونه مترجما, qur'aanni ibsamaadha, مفصلا, adda baafamaadha, سورا, suuraa suuraadhaan, suuraa suuraan adda baase. Qur'aanatti hidhamuuf akkana godhe. Amma suuraa Baqaraa yoo buusan kamitti bayan? Ali Imraanitti bayan. Ali Imraan yoo buusanoo Nisa. Akkanatti deema, sanitti hidhamaafi jedhe. Duuba ammallee ولأن القارئ jedhan, nama qara'utu, إذا ختم بابا واحدا, baaba takka yoo xumure, وأخذ في غيره, taayyoo jalqabe, كان أنشط له, irra mirqaana isaaf taha jedhan, وأبعث على الدرس, qaraati irratti illee ka isa kaasu isaaf taha, hin mirqaana, والتحصيل منه, isarraa faayideffatuu, isarraa bu'aa buufatutti isa kaasa, بخلاف ما لو استمر الكتاب بطوله. Duuba gartaniitiniin faallaa waan yoo kitaabni dimshaashuma kanaan deemeeti. Amma tajriida akka jalqabne osoo waabdi tokko hin jirre haga dhumaatitti osoo hin oofne, namni keessaa fudhate ufumaa laalee, silaa hadiisa rasuulaatii kitaaba maal godhanii, baaba maal godhanii si galchan jennee, ufumaa laalee, namni kun waan imaanaa dubbata, kun waan salaataa dubbata, hadiisni kun waan hajjii dubbata jedhee ufumaa osoo keessaa fudhatu jedhanii ka oofan taate, faallaadha. Namni waa irraa argatuu illee hin danda'u. Takka darsi irratti illee nama hin mirqaansu, nama hin kaasu. Akka musaafiraati jedhan. Musaafirri إذا قطع ميلا أو فرسخا نفس عنه كربة ونشط للسير. Musaafirri yoo miilii takka mure jedha, miilii takka deemee yoo mure, bariida tokko yoo mure, farsaka tokko yoo mure, bakka qubatan wayii yoo bira tare, akkanatti dabraa dabraa yoo dhufe, cinqaan safaraa itti laafa jedhan, mirqaanaa taha jedhan taan deemut. وإنما سميت نحو الأبواب تراجما, ترجمة اللي جدمتي سميتي. وإنما سميت نحو الأبواب تراجم لأنها تترجم عما بعدها. ترجمة ما جدم. ترجمة يجون سلا تفسير يجو برا ibsa yookaa hiikoo jechu. Maal hiiti jennaan, isitu fassara jedha waan booda isi waattu dhufuu hedaa. Ama baabu كيف كان بدء الوحي wayta jenne, maaltu dubbatamuu hedaa beyne moon beyn? Jalqaba waxyiidha. Jawaaba jalqabni waxii akkami yoo jedhee namni nama gaafate, jawaaba san nutti himuu hedan hadiisa dhufuu hedu kana keessa jechuu beyne moon beyne? San fassartii akkana jennaan jedha. لأن ما يذكر في الباب تنبئ منه عنه الترجمة وتبينه. أكن جدا. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: عمر irraa odeeffamaadha, ilma Khaxaabi isaani, Allah irraa haa jaalatu isaan. رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jalqaba waan jirruuf xiqqoo irraa hin dubbanna. Umarii ilma Khaxaab ibni Nufayl ibni Abdilcuzza ibni Rabaax, duuba gartanii Ribaax. ابن عبد الله ابن قرط ابن رزاح ابن عدي ابن كعب. كعبي كان الرت رسولا ولت ديبيان. ابن لؤي العدوي قربني عدو إركفما قصت القرشي جدا. يجتمع مع النبي في كعب. رسول ربي تين كإني ولت ديبو كعب الرد. هاتي إسا حثما جرمت. حثما بنت هاشم بن المغيرة بن عبد الله ابن عمرو بن مخزوم بن يقظة بن مرة بن كعب. عمر بن الخطاب جل أمين أمني يا أمام صحابة كيس إسان توكي شمالين جرو جرن. عمر باي ما تجرا. عمري دوبا قرتني تنيني مو حقا عمري تو اتماك مجراني خلاف نلي هاجراتو دقدمي السديم وكنا إن قال لي جراني إما إيماني عمر بن الخطاب نمني جرامو اسمه كنيان إسا رسول ربي تموغاسي في أبا حفصي جرام أبو حفص. إما أهل كتابات تموغاسي فوري جرؤ اللي جرا حفصي جيتشون الأسد ستو أكمل جيغنا أبو حفصي جرانين لينج حفصي جيتشون إسلام ما ربي سبب إساتين ألفوده رضي الله تعالى عنه. الله إسرها جالته قال إني جد جرا سمعت رسول الله جد من بر رسول إردابته الرسول ربي دقه جدا يقول حال رسول جدني يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. إنما الأعمال البدنية دلقان قامان دلقان أقوالها وأفعالها جتشا قتشت اللي فرضها ونفلها واجبها سنة اللي قليلها وكثيرها تكو في باين سل الصادرة من جنس المكلفين المؤمنين كايسين دفتو تاتي دلقان دفتو تاتي نما إني مكلفة درك سيفما ته بالغتهون عاقلتهون درك سيفما تهرة صحيحة جيتو كايسين فيق أبيتي تاتو يوكا مجزية كغلطة غلفمتو دلقان تاتو بالنيات نياني يوكان صحيحان تاتو كغلني إرتنا ما غلفمون تاتو يا صحيحتني في وكا مجزيتني كان تقدير كانت بريدة بكتة كانت بعض علماء حنفيون نفاتي كمالا فسرني أولا صحة كمالا قدرني أولا صحة قدروا دلقان إن نوتو فيان قباتو يونيان برنجراتين جزار ربي برا إرتنا مانقلفم حقيقة لن دلقان قرتني تنيني موتو يو واني دلقا جرمي آمامو كما سحاسنك أرقمت لفقيتن دليلة حجمة. إنما الأعمال دلقان كتاتو دوبا قرتني بمعنى إنما تكون الأعمال دلقان كتاتو صحيحة فيقبيتي بالنيات نية كائنة بالنيات يجو نية تاتو دا يو نيان برجرات فيقبيتي تاتي يو نيان برجرات قلنك إرت ربي برانا ما قلف متاتي جيشو كنان ألتي فيقبيتين تاتو جزار ربي برا إرتنا ما قلفمو أكنا جد الرسول لجد حقيقا كنما إنما انسلا عداد حسريتي معنا دلقان فيما ينقبض نيا ملي جتشمته أكموان لا تصح الأعمال إلا بالنيات جديتي جديه. وإنما لكل امرئ ما نوى شوفنا ما تيف جدا إيغا أكسمه شوفنا ما تيف ما نوى جتشون ثواب وان إني نيتت إساف جرا ثواب ما نوى جتشو ثواب وان إني نيتت عمل إسا كيست إسافتها. Dalagaan yoo qabuula argatte, yoo sahiihaa taate, jumlaan tun bu'aan isii maali? Eega ta duraatu dhufte, zaatuma isiin deebifne. Ta duraatu niyyaan maleen argamtuu, niyyaan hin argamtiiree? Mafhuumni kenne, manxuuqni illee kenne. Dalagaan niyyaan ka fayyaa taatuun niyyaani jedhe, niyyaan malee fayyaan taatu jechuu mafhuumni hin kenna. Bu'aan maali? Bu'aan qabdu zaata isiiti ta'kiida jedhan ba'diin ulamaa'a. Ba'diin ulamaa'a thawaaba hassarti, thawaaba gabaabsite. Thawaabni amala irratti dhufu caamila qofaaf tahaadha irratti gabaabsite jedha. Xiqqoon mul'atu ma'anaan sanii. Shurraxni ima jedhan waan kana. Maal jedhan? وإنما لكل امرئ شوف نماتيفو تهادا ثواب ما نوى، ثواب وان إني ويتدلق دلقا إسا كيست نيتيتو إساف تها جدن. Kuni ka amalaa yoo qaddarame malee waan san waan kennite jabduun argine. Ka duraallee jiinsiin amaalaa sayyaa ka taatu niyyaaniidha. Kunillee namaaf homa inni niyyate tahaadha, zaatuma waan saniiti malee dalagaa isaa keessatti waan daliilli wayii sarraxee ibse garuu nuun galle. Yoo kitaabni illee jedhe hin beeynu malee, nu kitaaba akitti galte mooji malee. فمن كانت هجرته إلى Inni ufi دنيا يصيبها sharhii waan jedhu ينكهها. واستشكل الاتيان بهذه الجملة بعد الأولى، قرمي جرى جملة نفدون إيغة دراتي، بأنها لا فائدة فيها، بؤان كيسا جرو جدا، لأنها عينها. وأجيب بأن معنى الثانية حصر الثواب المرتب على العمل لعامله. أكمت جنان معنى كدرا أن صحة العمل متوقفة على النية، دلقان فياك قبات النيان، ولا يلزم من ذلك ثوابة جرا ويسن الرانا من فرد دلقة ما تفيق بيتي جدي مالي. فقد يصح العمل ولا ثواب عليه، فمثلا دلقان فياته ثواب أبون ملا، أكا صلاة بكنتانت صلاة. ويقرب من هذا قول بعضهم إن في الثانية حذفا تقدير إنما لكل امرئ ثواب ما نوى، فتكون الأولى قد نبهت على أن الأعمال لا تصير معتبرة إلا بالنية، والثانية على أن العامل يكون له ثواب العمل على قدر نيته جدا في الخلوص ونحوه، لهذا أخرت على الأولى جدا. يو قدري ثوابا نتي موفين كن صبويم sunniyaan fayyaa taatii hime. Qadriin thawaaba namni kun argatu qadrii waan inni niyyateeti, haga inni niyyateen akkas jechuu kenniti jedha. Faman kaanat jedha, akkas jedhaami. Faman kaanat hijratuhu, namni taate godaansi isaa, ilaa duniyaan jechuun ilaa ma'anaa laami liduniya yusiibuhaa, duniyaa wayii ta isii argatuu barbaaduuf jecha namni hijraan isaa taate, aw imra'atin yankixuhaa, takkaa namni hijraan isaadhaa taate ajlii dubartii nikaaha isii godhuu barbaaduutiif, fuudha isii barbaaduutiif, fahijratuhu, godaansi isaa, ilaa maa haajara ilayh, homa inni godaaneef saniif taatuudha. Ilaan macna malaami asitti illee limaa haajara lahu jechu. Duniyarra wani inni godaaneef duniyarra dubartii irraa jechu yoo argatellee tole. Kuni jawaabaa sharxii walin galle. Namni waan tokkoof godaane tokkoof godaane jechuun maali jennaan, wanni hasaba mutacallaqa saniitiin waa itti qaddarra. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله نية جچو، gama niyyaatiin namni rabbiif rasuuliif ta'e hijraan isaa, rabbii nassaraa, rasuula isaa nassaraa, diinaa nassaraa jedhe, فهجرته إلى الله ورسوله حكما جچو. شريعة اللي وني اتحكمت هجران تيث الله ترسول جتين. ومن كانت. Hijratuhu ilaa duniya yusiibuha, ajlii duniyaa isii argatuu barbaaduutiif namni taate hijraan isaa niyyatan, gama niyyaatiin, aw imra'a waqasdanii ma'anaan tokkoma, aw imra'atin yankixuhaa, takkaa ajlii dubartii isii nikaaha godhuu barbaaduutiif jecha namni taate gama niyyaatiin, kunillee niyyatan waqasdan, fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi hukman jechu, gama shariicaatiin hijraan isaa homa inni itti godaane saniif taatuudha. Tama duniyaati hijraan tee jettiin shariicaan thawaaban qabu, tama dubartiiti hijraan tee jettiin thawaaban qabu jechu. Kaaniin niyyatan waqasdanii qaddaramaa ka duraati, kanaaf immoo hukman wa shar'anitu qaddaramaa. Jawaabaa sharxiin tokko ta'e hin dhoorgaman jedhan. Jawaabaa sharxiin tokko hin taane tagaayurri akkanatti argama. Man axaa'a Allaha axaa'a Allaha akkuma waan jedheeti bu'aan qabu warra jedhutu jira. Man axaa'a Allaha duraayyuu jedhe, axaa'a Allahaan bu'aan lamuu wanni jumlaan tun fidde maaltu jira akkan jedhamne. Man axaa'a Allaha niyyata yoo jenne, fa masalan namni gama niyyaatiin ani Rabbi tole jedhaa ka yaadu taate, axaa'a Allaha hukman, hukmittillee shari'aan Rabbi tole jettema jettiin jechuu akkas ta'a. عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها. عن عائشة kun hin dheerata, hin dheerata, hin jenna. Aisha irraallee odeeffamaa, Allah irraa haa jaalatu. أن الحارث أن الحارث بن هشام الله عنه. حارث ilma Hishaam namni jedhamu صلى الله عليه وسلم سأل رسول الله، rasuula Rabbii gaafatee jira. فقال يا رسول الله. Jedhe, yaa rasuula Allah, wayta gaafatu. يأتيك الوحي؟ Akkamitti isinitti dhufamee waxyiin? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuli Rabbii jedhanii jiran, أحيانا أحيانا. Zamana garii sifti waxyiin natti itti dhufu, waxyiin natti dhufaa مثل سلسلة الجرس, haala fakkaataa taheen jechuudha, qiliwii bilbila, bilbila qiliw jedhu san maal keessatti fakkaata? وهو أشده علي. Qalbi irratti nama ulfaatuu keessatti jechuudha jedhan. Qiw wayta jedheetiniin jarasni tokko, bilbilli tokko dhagarra bu'e yookaan waan tokko dha'e qillisu san qalbii namaatitti dhagahama. وهو inni jedhan gosti kun أشده irra jajjaba isaati, علي narratti irra jajjaba isaati. فيفصم عني وقد وعيت narraa عنه ما buqqa'a. قال. Haala gartaniitiin haffadeen ani isarraa waan inni jedhe yookaan maal keessatti san fakkaata. Kalaamni على حسب مضاف jira. كيف يأتيك صاحب الوحي jechu, sifti namicha waxyii baadhatuu Jibriil akkamitti waxyii sitti fida yookaan sitti dhufa jennaan, يأتيني صاحبه مثل سلسلة، يأتيني صوته مشابها صوت سلسلة الجرس, sagaleen isaa, sagaleen maan haasawa Jibriil sagalee qiliwii bilbilaa fakkaata. Immaahu ka kooluu isaa jechuudha jedhan. Kooluun isaa ka shakak jedhu kun ka qiliwii bilbilaa san fakkaata jedhan. Immaa waxyimatu sagalee wayii qaba jedhan. Waxyi man zaattummaa waxyiidha. وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا. وأحيانا زمن غري يتمثل لي الملك, ملكتنا فكات، رجلا نما ديرا وهي كما بني آدم. فيكلمني. نها سويسيسا. ما يقول. فأعي أن نفذ ما يقول, وان إني جدسان. قالت عائشة رضي عائشة جت الله عنها. إراها جالته. ولقد رأيته. والله ينزل رسول عليه أرجع جرا حال إسرت بؤون وحيين guyyaa qabbana jabaa keessatti. فيفصم عنه وإن isarraa buqqa'a, haala gartanii addi isaa ليتفصد yoo kallachi isaa ليتفصد yaa'uun عرقا gama dayfaa jechu, akkanatti irraa buqqa'a jette. Irratti akka malee jabaate, waxii makanatu irratti ulfaata, immaa malakichatu qabee wayta itti himu kana itti ulfaata, lachiifuu ihtimaala hin qaba. هذا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.